haasa'u akkamitti beekuu dandeessa? Itaalem na naarsin eenyu wajjin haasa'aa jirta? Natti himi! Ayi na tuqinaa. Rakkoo natti himi eenyudha eenyudha natti himi? Egaa kabajamtoota hordoftoota Didaatiif akkam jirtanii nagaa keessanii nu nagaa galata waaqaa samoona bannee turre. Mee akkam jirtan kabajamtoota keenyaa har'a keessummaa isinii fidee dhufe. Siistariin dhuftee jirti. Meegaa beegaa dhuftee siin Ay jedheera. kaay akkam nagumaa jirtanii? Kunoo galanni waaqaa ga'u jirra. Siistariin egaa gaa har'a dhuftee Didaan akka isheen dhuftee nagarree ishee waliin gaa isheen dhufnaan carraa tokko itti fayyadamuu barbaade. Piraankii tokko gochuu yaadeera. Innis immoo Didaa amma yoo dhufu alaa bakka piraankii tokko nan godhee yaadeera jechuun yaada tokko naa dhufe ishee waliin. Isheenis akka nama hin beekne taati mana keessatti yoo inni dhufu alaa ani silkii kiyya qabadhee taa'eetanii nama waliin nan haasa'a eenyu waliin haasa'a inni hin beeku ani calliseetu mana feesbuuk irratti nama tokko waliin zim jedhee nan haasa'a callisee jechuudha. Stikaricha onnee sanii stikaricha love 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 jedhu sanii isa nama tokko gaafadheera waliin nan ergaa na inaasofna jechuudha. Silkii qabadhee taa'a inni immoo maal haasaa jirta yoo jedhee na gaafate waan jedhuun egaa waliin laalla. Meegaa kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan isinii nu nagaya deebi'ee ayyaanni akkamitti darbee torban akkamitti darbee nu biratti gaarii ture galata waaqaa amma karaa piraankii keenyatti haa deebinu xiqqoo turee Didaan dhufuu isaa hin oolu kaameeraa keenya tottolchinee mana keenyatti faa jennee teenya nu eegaaga. Dur waan ani irraanfadhe tokko sabiskiraayibii warri haaraa taatan gochuu keessan hin irraanfatinaadha. Warri nu jaalattan immoo laayikii fi koomentii keessan gochuun hin irraanfatinaadha. Nagaan naa ta'a baay'een siin jaaladha. Karaa piraankii keenyaa. Egaa kabajamtoota sa'aatiin Didaan itti dhufu geera. Amma inni dhufa amma inni dhufutti xiqqoo teenyee siistarii wajjin oduu haasaa jirru jechuun bilbila kiyya qabadheen taa'anii. Inni amma sa'aatiin isaa geeraa inni dhufa jedhee yaada. Yoo hin dhufne illee egaa kaameeraa keenya jidduun addaan kukkutaatti teenyee tannoo jechaa jechuudha. Innaa nu waliin hordofa. Arusaati. Ati akkam beeksisni ishee akka kofalletti kofluun hin jiru. Itaalem! Atu! Oo. Namichi bishaan haayilaandidha. Fidee dhufee har'a amman teephii kana bitee dhufe laal. Teephii kana jechuudha. Akkam Kan fayyaa indee sala. Salamii. Maal taate? Yoo dhuftee. Ay teephii kana jechuudha. Rakkasaan argadhe rabbi. Yoo dhuftee? har'a Har'a dhuftee? Akkami? naguma Fayyaa jirtaa? jirra. Jirra galanni waaqaa gahe. Amma amma kana qalbii keessi fudhata yaallu. Maalatti gatte teephii? Haala namatti ho'aa basuma. Ah. Ara qoy. Huccuu wayii hin jiru? Eh? Barbaadu uffadhu. Teephii gaarii miti. Teephii kan makiinaa guddaatiif ta'u. Akkam mi'aati? Salaam yoo dhuftee? Har'a dhuftee? Akkam fayyaa jirtaa? Naguma. Jirra galnaa gahu. Akkam mi'aati? Maali har'a akkamii? Sirraa bareeda immoo. Maal yeroo hundaa akkuma narraa bareedu. Maa akkam? Ani amma dhufeet moobaayilii gurgurtaa? Si aman jiramte? Maal yaamte? Koma moobaayilii maa eenyu wajjin haasa'aa? Yoo mana haasa'an si jammar nagaa siin jedhee miti. Salaam, mee salaam bishaan naaf fidi. Salaamii, buna har'a dharree buna wayii mee danfise. Dhiifama garuu kaa keessummaa haruma dhuftee haruma ta'e si ajajuu kiyyaaf baay'ee dhiifama. Rakkoo qabu. Ati dubbatu maal taate? Maal dubbachaa hin jiru? Kana caala akkamittan dubbadha dubbachaa. Eenyu wajjin haasa'aa jirta? Maal si dhibe yeroo tokko haasawaa. Maal si dhibe? Maal si dhibe? Eenyu wajjin haasoftas hin jedhe. Nama wajjin haasa'aa jira. Rakkoo namni eenyu? Nama wayii maal rakkoo qabu nama waliin haasa'u. Nama waliin haasa'u? Natti qoosaa jirtaa? Nama baay'ee jira namicha waliin haasoftaati nama waliin haasoftu. Kun nama baay'ee wajjin haasa'a garuu ani beeku gaganamaatu waa naaf si waliin agarre. Gama wal agarree miti nagaa siin jedhe kana caala waliin nagaa siin jedha. Nagaa siin jedhu kana caala nagaa siin jedhaa. Eenyu wajjin haasofta? Nama wajjin haasa'aa jiru. Mee fidi as qoy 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 eenyu wajjin haasa'u firmi as kenni. Firmi waaleechi as kenni. Nama waliin haasa'aa jiru. Itaaleen na naarsin. Eenyu wajjin haasa'aa jirta? Tol maal faaraa jirtaati si jemma maal faara? Ofii kiyyaa hoo hojiidhaa hin dhufe tokkoffaa nan aarsin si galee. Tol yoo Oga maati anaaf si waliin agarre miti. Tol gaa'ee. Kaatee too dhuftee na dhungachuu qabda malee akka moobaayilii gorogortaa qaba. Eenyu wajjin haasa'u? Nagaa si jedhame? Na dhungattu yooti. Maayolle. Gaaraa jirtu hojii na eeggan asitti moo? Fidi fidi moobaayilii. Qalama fides fidi. Ta'u maaliif maaliif asii Moobaayilii jedhame as kenni. Silkii kiyyaa irraa duraan taate. Itaaleen yoo nan aarsin. Amala kiyya hin beektaa miti nan aarsin. Fidi moobaayilii eenyu wajjin haasa'u? Namni mana jiru akkana godhini. Maal taatanii? Qoy qoy qoy. Ani wanna biraatiif miti. Ati buna naamna wanni ani yaada wanna ta'e gaafachaa gaafadhaafani. Fidi qoy. Eenyu wajjin haasofta qoy? Nama waliin haasofne. Qoy qoy qoy. Maal ati qoy maal yaaddaati homaa nama waliin haasofne. Caallisii achi taa'i. Fidi gaa bilbila. Caallisii achi taa'i. Bilbila kiyya fidi gochi. Koona laala eenyu wajjin haasofta? Qoy. Sin jaaladha. Sin jaaladha. Eenyu jaalatta? Eenyu jaalatta? Obsi obsi deemi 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 qoy. Wanni akkanaan dhaga'amu. Fidi bilbila kiyya bakka maal የኔ ቆንጆ ቆይ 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 እታለም የኔ ቆንጆ ከሲንጀሩ eenyu eenyu ከሲንጀሩ የኔ ቆንጆ ከሲንጀሩ eenyudha qoy Dubartiidha. Dubartiidha. እሺ ቆይ piroofaayilii isaa keessa Maa seenta piroofaayilii keessa bakka dubartiidha. Piroofaayilii ishiitu nama dhiira malee dubartiidha. Yoonaataan dagu eenyudha Yoonaataan eenyudha nanaarsi rabbi kinu eenyu wajjin haasa'aa jirta qoy Tol qo'aati maal taa'i bo'achi akka tonne ta'a. Eenyu wajjin haasa'aa jirta eenyudha kun natti himi sirnaan natti himi eenyudha Yoon Bakka hin beeku akkanumatti feesbuukatti mallattoo jaalala mallattoo jaalala mallattoo istiikarii akkam bilaa bilaa Maal rakkoo qaba reessa na ergaa natti ergeefi maal rakkoo qaba. Ijaan qabaabe ani gomaanatti fakkaata ijaan qabaabe akkam mallattoo jaalalaa sadi kan ergitu istiikarii Ana isatu erge ani maalan erge. Kan akka maala kun ija kiyya moo ija keeti kun? Bakka akkanumatti an erge. Maal rakkoo qaba. Salaam. Obboleettii ta'e agartee? Maal goote? Koo eenyu wajjin haasa'aa jirta qoy ati? Nama waliin haasa'aa. Nama waliin haasa'aa dhiira waliin haasa'aa jirti. Nagarre. Eenyu wajjin haasa'aa jirta? Facebook irratti hin beeku bakka akkanumatti akkanumatti na haasofnaani barraan haasa'e bakka. Ani koo nama tokko waliin yoo naasa'u maal naan jetta eenyu wajjin haasa'u lammata naasa'in jettee qaalii waliin seenne? Bakka ani akkamatti na dabbarraan gaa tole. Taadiyaa yoo si dabbare manfasaayii minaamina minaamina mazmurii minaamina dhaggeeffattu? Maal rakkoo qaba akkanumatti Akkam? Namni sobaan hin haasa'u. Eenyudha natti mi'amu? Isa dhiisite. Hin beeku Facebook irra beeka. Eenyudha natti mi? Oo. Natti mi eenyudha? Akkoo natti mi sirnaan? Achi ka ofee onnee achi nan tuqina. Eenyudha natti mi? Silkii kiyya kaayi. Akkoo eenyudha natti mi? Sirnaan natti mi eenyudha? Eenyu wajjin haasa'u? Silkii isaa naa kennan bilbilaafi. Eenyudha eenyudha natti mi sirnaan natti mi? Yaa eenyudha eenyudha kottu kottu kottai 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 kottai. Koi salam ko bayat yeroo tokko. Koi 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 bayat. Eenyudha eenyu wajjin haasa'u? Hin beeku. Eenyu wajjin haasa'u natti mi? Facebook irra beeka. Facebook yoo ta'e akkamitti haasa'uu dandeessa? Tola akkamitti Moo haasa'u? yaada biraa qabdi Hin ati? jedhe haay haay naan jennaan deebii deebisee achuma haasa'uu jalqabne. Maal Anaafsi gaa'ela tokko keessa irraa miti? Wanta biraa yaada jirta moo akkamati? Maala yaadni kee natti himi? Qoy waan ani dileetiin gooneef malee akka nama biraa waliin yeroo duraa kana haasa'u akkamitti beekuu dandeessa? Itaalem na naarsin eenyu wajjin haasa'aa jirta? Natti himi! Ayi nan tuqinaa. Akkoo natti himi eenyudha eenyudha natti himi? Eenyudha natti himi? Natti himi? Eenyu wajjin haasa'aa jirta eenyudha? Natti himi maaliif kobalta? Maal bochi dhiisi? Akkoo eenyudha eenyudha natti Soba himi? bakka soba. Soba maali? Jechuun soba. Soba eenyu eenyu eenyudha kun soba soba. Soba soba qilee haasa'inu soba eenyu eenyu wajjin haasa'u? Mallattoo jaalalaa kan istiikarii ergitame? Hasobaati. Kan sobaa maal akkam? Sistarii keessa duraanii sanii akkas bakka. Akkaawuntii sistarii Kan eessatti? Na ergee maqaa irratti jijjiirteet akkas goote ishee. Innaa maaliif maaliif barreessuu dandeessi jechuun maal sii godha? Maaliif jisin jaaladhaa? Maaliif maal obboleettii xiyya taate ta'u ishee? Maal rakkoo qabaree? Araba ijoonnaa ijoonnaa arsituuf taate? Bishaan asirratti jaalladha rabbi kunoo. Maal bakka dhiisi piraankiidha. Qalbii akkanaadhaaf rabbi kunoo. Deebisee deebisee yaadadhe. Garuu na rukuttee oolte beetola. Qoy garuu ati maa akkatti qanyistaa? Maal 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 jechuu barbaadde? Ilmoo akkatti qanyista dhugaa. Argitanii miti diraan garuu akka ta'aara ishee na rukutee oole arras. Araan waan nu qabanni qoosa akkanaan jaalladhu. Kottu amma bakka. Ani qoosa akkanaan jaalladhu rabbi. Garuu si hojjedheera. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee baay'ee aare arras. Maal muudii akkanaan jaalladhu rabbi noon. Na rukuttee oolte beekna. Rabbi kunoo na aarsite. Akkamitti dhiira wajjin haasofta oduun as jiru? Dhiirri akkatti qanyisu garuu ejjattu hin jiru. Qanyisuu hin jedhamu. Fakkeenyaaf ati amma fakkeenyaaf Qanyisa hin qanyisu. aara qallee akkanaa dhaabi. Fakkeenyaaf osoo ati jechuun moobaayilii kee kaastee dubara tokko waliin osoo haasa'ee jechuun sin jaaladha bareedii godhu sin jedhe maalii addaati? Sammuu akkamii qabdi? Akkuma sanitti yaadi ishee. Rabbi kinoo baay'ee na aarsite gubadhe de ofii kiyyaa futee fi bitee na onnaa. Naa ta'e garuu narratti beekta jedhee yaadee ture. Baay'ee na aarsite rabbi. Akkatti nan godhaa garuu ati nan haasa'ani akka. Sitti bilbila qo'e. Isaa miti obboleewwan kiyya. Kootu silki taa'e. Sigalee meeseejii keessa yoo seentus jaalala sin jaaladhaa istikerii akkamitti erguu dandeenya? Waan amansiisan barbaade gaani beektaa waan Maaliif akka- amansiisaa akka ati amantee aartufan barbaade. Sistariinis keessa jirti isheenis osuma beektu akka nama hin beekne taate. Firaankiin irratti goote jechuudha. Isheen ma Salaam kootu. Salaam. Ahaa wanta kana hin beekte jechuudha. An beeku ani. Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Hin beeku. Waliin haasofni akkana goone har'a jechuun bakka ati samoona waan na goote san tasa akkatti piraankii ati na aarsite sanii deebisee ani garuu na aarree ofitti xiqqoo. Salaamiyyee dhugaa wanti kun gaariidha. Fakkeenyaaf ani jechuudha ishee malee dubara walii biraan osoo haasa'aa jiru osoo ati ilaalte atu ni aarta. Isheen ni aarta. Bakka hundaa hin jira wanti akkanaa kun nama aarsa immoo isheen haadha manaa Ni kiyya. aarsa. Baddee nama aarsa. Anu waan asi aarsu waan beekuuf miti asi aarse ammallee deebi. Dhugaa oole tokko turte xiffiidhaan harkatti si gawwara harkatti. Na rukutee oole. Rabbi kinu. Ati garuu qoy cakantee na rukuttaa maal ta'a? Ara wanta akkanaa Lakki akkanaa garuu irratti gizee qoosni hin lakki jiru. garuu- Wanta akkanaa qoosni hin jiru. Wanta akkanaa. Anu si rukuta. Kanas sin jedha obboleewwan kiyya. Baay'ee na aarsite dhugaa. Kabajamtoota hordoftoota keenya prankiin kiyya naa ta'e jedhee yaada. Xiqqoo sagaleen kiyya cufamee qufaan na qabeera. Egaa gadhiifaman jedha waan sagaleen kiyya na cufameef. Har'a naa gootee jirti dhugaa. Innaa godheefi jira eengadda Baay'ee isa na na qaanesite. aarsee baay'ee na aarsite dhugaa jechuun na rifadhe aara qofa osoo hin ta'e na rifadhe. Dhugaa dingata natti ta'e dhugaa dingata natti ta'e jechuun Baga si hojjedhe anillee naa ta'ee jira gammadee jira. Prankii kana hin jaalattan jedhee na yaada. Kabajamtoota keenya egaa nagaan nu ta'a. Maal waan jettu ni qabda jedhiiti. Inde aarri mataarra na ba'ee miti didhitti nan gubadhe. Inde nan gubadhe. Akkatti qanyisaa yoo aarummoo akkanatti aara. Obboleewwan kiyya dhiirri haga na ilaaltan isin hunduu. Haadhi manaa teessan jechuudha. Wanta akkana yoo gootu fuula keessan itti guuraa. Eecha deemte maalidha maal haasaa jirta? Maal haasaa? Shaggaa miti kun gorsa gaarii miti. Akkana. Eeguu qabdi. Dubartii isinillee jechuun dubartiin Akkuleedhaan eeguu jira. obboleewwan obboleettiiwwan isin na ilaaltan isin hunduu. Dhiirri yoo waan akkanaa godhe jechuudha lola fuula keessan itti guuraa maalidha kun jedhaa. Maali maal hojjechaa jirta jedhaa. Na baay'ee nuuf ta'a nan aare dhugaa. Inde Amma jechuun andeen harkuchuuf taate naan rifadhe beelii jedheeta. Mee haa ta'u egaa kabajamtoota keenya warri haaraa taatan subscribe gochuu keessan hin Okay irraanfatinaa. jechuun waa'ee subscribe ilaalchisee obboleewwan kee subscribe deemaa hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf nu deemaa hin jiru. Akka subscribe godha. Wanni biraas hin jedhu subscribe godha. Lafa naa bitaas hin jenne. Dhugaa makiinaa naa bitaas hin jenne subscribe godha. Amma immoo aara kee gaa isaanitti hin bahiini fuula kee. Nan aarsina ofii kiyyaa buna. Fuula kee ittiin guurini egaa egaa amma buna keenya dafisnee shabbirab jennaa Galgala live hin seenna. Jedhee yaada. Baay'ee galatoomaa nagaan naa jedha. Yaada keessan comment irratti naa barreessaa baay'een sin jaaladha. Isin jaaladhe. Ciao. Baay'ee qaanofti isheen.